Obbo Shawaa Qannaa Kifilee jiraataa magaalaa Finfinnee bulchiinsa kutaa magaalaa Lammii Kuraati. Kanaan dura bulchiinsa kutaa magaalaa Lidataa jiraataa kan turan yoo ta'u, yeroo ammaa jiruu fi jireenya isaanii gara kutaa bulchiinsa magaalaa Lammii Kuraatti akka jijjiiran dubbatu. Kanaaf ammoo waraqaa eenyummaa isaanii jijjiirsisuuf waraqaan gaggeessituu akka isaaniif barreeffamu waajjira galmeessa ragaalee bu'uuraa bulchiinsa kutaa magaalaa Lidataatti argamaniiru. Haalli kenniinsa tajaajila argattanii maal fakkaata jechuun gaafanne. ያቆዩት ነገር የለም ስለሆነስ ያየሁት ነገር ስለ ዱጋ ዱበቹፍ ዲሞ ኮ ሶ ኢንተርሴሽን ናፍ ጥሙረን ደቂቃ ቁዳኒ ኦሊን ቱሬ በከጅሬኝ ኮ ሰበባን ጅሬፍ ግግይስቱ አከናፍ በሬሰኒፈን ዱፌ የሮ ገባባ ኬሰቲ ናፍ ጥሙረኒሩ አኩሞ ኦቦ ሸዋቅ qannaa Kifilee adde Alimaa Maammadii fi obbo Kinfee Mirat tajaajila adda addaa bulchiinsa kutaa magaalaa Lidataatti kan argaman yoo ta'u keessattuu guyyoonni tajaajilaa kaamuun hawaasni tajaajila barbaadu akka argatu taasiseera jedhu አገልግሎት አሰጣጥ በአሁን ሰዓት የተሻለ ነው ለምን ባለ ጉዳይ የሚገለገልበት ራሱን የቻለ ቀን አለ kenniinsi tajaajilaa fooyya'insa agarsiisaa jira sababiin isaa ammoo guyyoonni tajaajilaa waan ka'amaniif hoggansi biirootti argamuun rakkoo keenya furaa jira hojjetaanis kanaan durarraa gaaffii keenya hatattamaan nuuf deebisaa jira dhimma isaa furuu hin dandeenye yoo ta'e qaama itti aanutti nuuf dabarsuun nu gargaaraa jiru dhimmi koo gaaffii mana gandaa waliin wal qabata aanaan naaf murteessee as kutaa magaalaatti darbee eeggachaan jira amma garuu haa kennamuuf jedhameera የስራ ቦታ ተፈቅዶልን ነበር የሷን ጉዳይ ይዤ ነበር የመጣሁት ከዚህ መጀመር ስላለብኝ ነው እንዴት አካሄዱንም ምንንም አስረድተውኝ ነው የወጣሁት አሁን ገብቻ እናግራቸዋለሁ ጥሩ እንክብካቤ ነው በኪ ሆጂኑፍ ኤየመሜ ቱሬ አስዱፌን ጋፈዴ አዴምሰ ኢሳ ነቲመኒሮ ሀለጋሪን ነኪሱሜሰን ዱር አናፊ ገንደዴሙ ነንጅበ ቱሬ አመገሩ ደርገጎተዋን ታኒፍ ወልሁበቹን ንጅራ ጋሬዳ kenniinsa tajaajilaa kutaa magaalattii fooyyessuuf hojii teekinooloojiin ammayyeessuuf hojjetamaa jiruun dabalata gorsitootni hojii raawwachiisaa olaanaa kutaa magaalattii gara aanatti gadi bu'uun rakkoo kenniinsa tajaajilaa keessatti mul'atanii kuf hojjechaa jiraachuu fi kun ammoo bu'aa argamsiisaa jiraachuu itti gaafatamaan waajjira paablik sarvisii fi misooma humna namaa bulchiinsa kutaa magaalaa Lidataa Dr. Xababuu Dajanee ibsaniiru. ዋና ስራ አስፈጻሚ 3 አማካሪዎች አሉ እነዚህ 3 አማካሪዎች ታች ይወርዳሉ ወረዳ ድረስ ወረዳ ላይ ለምን አልተፈታም ለምን ምንድነው ችግር ክፍለ ከተማ gorsitootni hojii raawwachiisaa olaanaa sadiitu jiru sadeenu gara aanaa gadi bu'uun tajaajila hawaasaaf akkamiin kennamaa jira jechuun ni qoratu rakkoon tajaajilaa maali eessatti furamuu qaba aanaa dhamoo kutaa magaalaatii jedhanii adda baasu gara magaalaattis dhimma darbu yoo ta'e adda baasanii yeroo gabaabaa keessatti ergu gama biraatiin sektoroota tokko keessatti kenniinsa tajaajilaa teeknooloojiinis ammayyeessaa jira kunis dhiibbaa hojjetootarraa hir'isuun bu'aa argamsiisaa jira hojjettootni miira tajaajiltummaa akka horataniif leenjiin adda addaa kan kenname ta'uu kan himan Dr. Xababuun kanneen tajaajila irratti rakkoo uuman hojjettoota 300 ol irratti tarkaanfiin gosa garaagaraa fudhatameera jedhan ዋናው መሰራት ያለበት አገልጋዩ ሶፍትዌር ላይ ነው መሰራት ያለበት hojii guddaan hojjetaa irratti hojjetamuu qaba kanaaf ammoo hojjetootaaf leenjii adda addaa kennineera kenniinsa tajaajilaa teeknooloojiin ammayyeessuunis yaada hojjetootaa irrattis hojjetamuu qaba jennee hojjetaafis bakka hojii mijataa taasisuuf hojii bal'aan hojjetameera tajaajila hawaasa keenyaaf kennamu irratti hojjetoota rakkoo garaagaraa uuman 306 irratti tarkaanfii adda addaas fudhanneerra bara darbeetti quufinsi tajaajilamtootaa 63 kan ture yoo ta'u bara kana gara 67tti guddachuu waajjirri paablik sarvisii fi misooma humna namaa bulchiinsa kutaa magaalaa Lidataa beeksiseera